eebbisaa du'ee jedhee Usmaayyoon hin sodaanne. Usmaayyoo du'ee jedhee Yoosef hin sodaanne. Daadhii du'ee jedhee Hacaaluun hin sodaanne. Hacaaluu du'ee jedhee anis hin sodaadhu. Galatooma, galatooma, galatooma. Galatooma, galatooma. Galatooma, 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 galatooma. Nan xiiqeffadhe. Haaloon qabadhe. Daran Hacaaluu kumaatamaan baasuu daandii isaa hordofee iddoo Hacaaluun hir'ate kanatti Oromoodhaa guutee argamuun barbaada. Galatooma, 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 galatooma. Isa garee tokkotti, amantii tokkotti, siyaasa tokkotti isa fuutee achi keessa booksii keessa gashitee isa kaa'udha. Sanaa oliidhaan nama ce'uudha, nama du'a nama jireenya ce'ee du'a gamatti ilaaluu danda'udha waan ta'eef namoota akkasii yeroo muraasa keessatti argachuus hin dandeessu. Galatooma, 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 galatooma. በብሔር በጎሳ በሃይማኖት በምናምን የተከተተ ሰው አይደለም ሃጫሉ። በኢትዮጵያ እምነቱ ያምናል፣ ኦሮሞነቱም እንደዚሁ ያምናል፣ ይኮራል። ተሳስበን መኖር እንዳለብን አንዳችን ያለ አንዳችን የትም እንደማንደርስ እንደማያዋጣን የሚያስብ ሰው ነው። ሶሻብል ነው። Galatooma, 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 galatooma. Muuziqaan Oromoo dhaloonni amma jiru kuni sabaaf sablammiin akka Oromoo dhaggeeffatu yookaan muuziqaa Oromoo dhaggeeffatu hin dhoose jechuudha. Galatooma, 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 galatooma. አፄ እንግዲህ በጣም ክሬቲቭ ልጅ ነው። በጣም ኢነርጂው ለሙዚቃ ያለው ኢነርጂ ለሙዚቃ ያለው መነካት እና ጥበብ አፍቃሪነቱ ይለይብኛል። እሱ በጣም አፕሪሺየት ያደርጋል። እኔ ማለት በተደጋጋሚ መገናኘት እድል አጋጥሞኝ ነበርና በጣም ለአርት ያለው ቫልዩ በጣም ከፍተኛ ነው። Galatooma, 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 galatooma. Afaanota Itoophiyaa keessa jiran gurri keenya dhagee guddate. Sanarratti Hacaaluun nama Oromoodhaa milkeesse. Maaliin jabaa giddii jaalatu yaada jedhu naa mirkaneesse. Maaliif Hacaaluun gaafa diina saba Itoophiyaa jedhamu sana mormu weellisaa ofii jaallatan caala maqaa isaan na'u. Hacaaluu aanfatan. Galatooma, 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 galatooma. Hacaaluun goota ati kana naa ta'i jettee fuutee geessitee akka siif ta'utti isa goote akka meeshaatti itti gargaaramtu miti. Galatooma, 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 galatooma. ሆደ ሰፊ ነው። በጣም አዛኝ ሩህሩህ ነው። በጣም ለሰው ደራሽ ምን ማለት የምናውቀው ሰዎች ነው ከሱ ብዙ ነገር የተማርነው። የማያውቀው ሰው ይሄን ይማር ከሱ ይሄን ይማር ልል አልችልም። Galatooma, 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 galatooma.
nama adda adda qooduu hin beeku nama adda adda qooduu sin jaalatu namni walqixxee maal kan abaluu argatee abalumaa dhabaadha abaluu argatee abalumaa dhabaadha kan isa morme malee nama addaan hin qoodu dhuguma immoo oromummaa isaatiif cimeetu lola. Galatoma, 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 galatoma. Sirna kaleessaa darbe keessatti waan huleetti rukutan waan tammoo irra ture waan tammoo hamma irra jiru waan gara fuulduraatti itti deemnu nama tilmaamee beekudha nama hakeekudha nama beekudha. Galatoma, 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 galatoma. ጎበዝ ዜማ ደራሲ ነው። ዜማዎችን ለመስራት የሚመርጥበትም ቅኝት ዘፈኖችን ለምን ፐርፐስ በምን እንዴት መስራት እንዳለበት ያውቃል። እንደ ሙዚቀኛ በጣም ጎበዝ ድምጻዊ ነው። ለኔ በጣም ድምጹን በጣም ነው የምወደው። ጋላቶማ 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 ምነው ሰፈሩ ጭራለ እውነት ነው ወይ ወሬ ምሰማው ተደርጓል ምን ወይ በድዬሽ አይደል አምናለው መለየትሽን አላሰብኩትም ክፉሽን የኔ ያለሽ በድዬሽ አይደል አምናለው መለየትሽን አላሰብኩትም ክፉሽን የኔ ያለሽ። ይሄ ዘፈን ግጥሙም ዜማውም ያጫሉ ነው። እሱን የሰጠኝ ጋላቶማ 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 እኔ በጣም እንደ አርቲስት እንደ ዘፋኝ ምናምን ብቻ አይደለም አይውና በጣም አሪፍ ከሚባሉ አርቲስቶች ከማቃቸው በጣም ቤስት የሚባል ፐርሰናሊቲ ያለው ሰው ጋላቶማ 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 dhugaa Oromoo hubatee onnee gootummaa Oromoo sanaan waan Oromoon qabu seenaa muraasa otoo hin ta'in namoota dhuunfaa otoo hin ta'in seenaa Oromoon biyya kana keessatti qabu inni guddaan Adwaa Hacaaluun qobaasaa Adwaa Finfinneetti fuudhee galche. Galatoma, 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 galatoma. Qabsoo Oromoo fidee kanaaf dafee ol ba'ee galee wanta kana bakka buusuun xiqqoo nama rakkisa. Galatoma, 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 galatoma. Nama umriin xiqqaan garuu hojiinsaa kan jaarsomaa olii ta'edha. Nama jaarraa 21ffaa keessatti dhaloota afaan ofiitiin jalqabee afaan ofiitiin xumure keessatti nama dhalate goota addaati. Galatoma, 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 galatoma. Guyyaadhuma Hacaaluun Adwaan kan Oromooti. Oromoo hedduutu itti wareegame jedhee farda qabatee Finfinnee seene Oromoon halkan tokkotti hin fudhanne deebi'ee Adwaa kan kooti jechuudhaaf jechuudha. Kan kooti jechuu qofa otoo hin ta'in immoo seenaa achi keessatti laaqamee buburjaa'ee jiru kanallee akka gadi fageenyaan hubatuuf akaakayyuun koo dhaqee achitti du'eera namni jedhu baay'eedha Oromoon.
galatooma, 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 galatooma. Hacaaluun nama gabrummaa injifachuudhaaf farda ta'ee gulufee qaqqabee, eeboo ta'ee waraanee geessisee, irree ta'ee darbatee keessa fullaasee, qara ta'ee sammuu sabaa qaree akka wanteetti qaramee nama sammuu namaa keessatti qara mileena uume waan ta'eef Hacaaluun nama gabrummaa injifachuudhaaf qabsaa'e waan ta'eef gabrummaatu Hacaaluu mo'ate otoo hin taane Hacaaluutu gabrummaa mo'ate jedhee waan yaadu Hacaaluun anaaf goote jechuudha. Galatooma, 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 galatooma. Facilla fatu nunya terasene lui abidi kutu ware kame nubo pate kesa kufe kufu kanu gafta patu akasafal matu kufe badena fu kanu gafta patu akasafal matu galatoma Galatoma, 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 Galatoma.